Akkam jirtu? Torban keessan akkamiin dabarsitu? Egaan akkuma beekamu namni karooraa fi hojii mataasaa ni qabaata. Waan ittiin jiruuf jireenya isaa geggeeffatu ni qabaata. Torban guutuu hojiidhaan dabarsa. Akkasumallee dilbatas wantoota garaa garaan ni dabarsa. Mee kan keessan maal fakkaata? Akkuma beekamu namni torbee guutuu hojii hojjechaa ture gaafa dilbataa yeroo inni itti gara mana amantaa dhaquu fi yeroo inni itti fira isaa dubbisu akkasumallee uffata isaa miiccatuu fi mana keessaa waan isa barbaachisu hojjetudha. Mee maal gochuu qabna? Egaa akkuma beekamu namni karoora malee socho'u, karoora malee hojjetu milkaa'ina gonfachuu hin danda'u. Garuu namni karoora qabu, namni kaayyoo qabu, namni akka itti hojii hojjetu beeku ni milkaa'a. Maal haa goonu ree? Yeroo hundumaa torbee guutuu hojii hojjechaa turree, hojiitti dadhabaa turree, dilbati gaafa ga'u maal gooname? Egaa mee akkasiin haa jalqabnu. Dilbata yeroo hundumaa ganama kaanee mana amantaa keenya adeemnu. Akka amantaa keenyaatti lafa waldaa keenyaa dhaqnee, lafa mana amantaa keenyaa dhaqnee Waaqayyoon haa waaqessinu. Kun dilbata ganamadha. Sana booda erga mana amantaa keenyaatii gallee immoo yeroo boqonnaa muraasa haa fudhannu. Akkasumas lafa nu barbaachisu maatii dubbisuu yoo ta'e, firoota dubbisuu yoo ta'e dhaqnee haa dubbisnu. Sa'atii murtaa'eef lafa dhaquu qabnu haa dhaqnu. Garuu sa'atii sana booda fiignee manatti haa deebinu. Erga manatti deebinee torban dhufu maal akka hojjennu wiixatarraa kaasnee hanga sanbata xiqqaatti guyyoota jiraniif karoora haa baafannu. Isas immoo to-do listii wanta jedhamutu jira. To-do listii sana irratti wiixata maal akka hojjennu, kibxata maal akka hojjennu, roobii kamisa, jimaata maal akka hojjennu, sanbata xiqqaa maal akka hojjennu toora tooraan haa baafannu. Sagantaa baafanneen ala yookaan immoo karoora baafanneen ala eessayyuu dhaquu hin qabnu. Dhimmi abbaan fedhe yoo nutti dhufe karoora sanaan ala adeemnee karoora hojii keenyaa balleessuu hin qabnu. Karoora baafanne yookaan to-do listii baafanne sanaan yoo adeemne milkaa'uu dandeenya waan ta'eef. Fakkeenyaaf namni tokko karoora nuti baafanneen ala nutti dhufee karoora mataasaa keessa nu galchuu barbaada ta'a. Yoo barbaade dhufee karoora keenyaan ala mana bunaa jala nu teessisuu barbaada. Yoo barbaade immoo dhufee kaaffee garaa garaarra nu deemsisuu barbaada. Yoo barbaade immoo bakka bashannanaa sa'atii hojiitti nu fuudhee deemuu barbaada. Isa kanaan tole jechuu hin qabnu. Sababiin isaa nuti warra karooraan socho'u waan taaneef. Akkasumas erga karoora keenyaan hojii keenya qooddannee hojjennee booda kan biraammoo maaltu nu hafa? Guyyaatti nuti akka amantii keenyaatti Waaqayyoon kadhachuu qabna. Yeroo murtaa'e fudhannee Waaqayyo wajjin dudubbachuu qabna. Fakkeenyaaf amantaa kiristaanaa hordofna yoo ta'e macaafa qulqulluu yeroo dubbifannu qabaachuu qabna. Akkuma namni ganama ciree isaa, laaqana isaa, irbaata isaa hin daganne macaafa qulqulluu ganamas guyyaas galgalas yeroo dubbifannu qabaachuu qabna. Ergasii booddee Waaqayyoon kadhachuu qabna. Waaqayyo wajjin yeroo qabaachuu qabna. Yeroo kana karoora keenyatti dabalatee Waaqayyoon kadhannee macaafa qulqulluus dubbifannee yoo adeemne ni milkoofna. Milkaa'us dandeenya. Kanaan ala garuu amantaa keenyaan Waaqayyoon hin kadhannu taanaan, kitaaba amantaa keenyaa hin dubbisnu taanaan, hin jajjabaannu taanaan, karoora malee akka barbaanne sochoona taanaan ofumaa nama kaayyoo fi galma hin qabne taana. Nama karoora hin qabne taana. Isa kanaaf namni kamiyyuu Waaqayyo wajjin yeroo haa qabaannu. Inni kan biraan torbanoota sana keessa waan nuti gochuu qabnu maatii keenyaa wajjin yeroo qabaachuu qabna. Maatii keenyaa wajjin dudubbachuu qabna. Ijoollee keenyaa wajjin haasa'uu qabna. Yeroo marii qabaachuu qabna.
yeroo itti waliin dubbannu qabaachuu qabna. Malee callisneedhuma hirribaa kaanee lafa hojiitti fiiguu hin qabnu. Yeroo walii wajjin dubbatan, yeroo itti ijoollee ofii wajjin haasa'anii fi yeroo maatii walumaa gala jiraachuu qaba. Yoo sana ta'e maatii fayyaalessa, maatii nagaa qabu keessa jiraachuu dandeenya. Egaan namni akkuma beekamu hojii qofaan hin jiraatu mitiiree? Walii wajjin dubbatee furmaata fiduu qaba. Rakkoon yoo uumame walii wajjin haasa'ee furmaata fiduu qabaachuu qaba waan ta'eef yoo rakkoon uumames yoo rakkinni uumames waliin wajjin haasa'ee yeroo qabaatee fura waan ta'eef yeroo maatiis jiraachuu qaba. Egaan hordoftoota keenya wanta nuti isinii qoodaa jirru kun isin fayyada jennee yaanna. Sababiin isaa namooti baay'een karoora hin qaban, yeroo itti macaafa qulqulluu dubbifatan hin qaban, yeroo itti kadhatan hin qaban, yeroo itti mana amantaa dhaqan hin qaban. Calluma jedhanii rafanii ka'anii waan isaanitti fakkaate hojjetu. Lafa hojii yoo dhaqan illee to-do listii hin qaban, karoora hin qaban. Hojii hojjetan irratti milkaa'oo hin ta'ani, gammadoo hin ta'ani. Sababiinsaa waan hojjetan hundumaa karooraan ala hojjetu waan ta'eef. Egaa guyyaa har'aati kaastanii akkasin karoora baafattan, akkasin karoora qabaattan ni abdan. To-do listii yookaan immoo torban sana keessa maal akka hojjettan akka qabaattan ni abdan. Egaa waan guddoo barattaniitu jennee abdanna. Mee har'uma jalqabaa warri kanaan dura wanta akkasii hin beekne torban kana maal hojjechuun qaba jedhaa karoora baafadhaa. Wiixata, kibxata, roobii, kamisa, jimaata, sanbata duraa yookaan sanbata xiqqaa, dilbata maal akka hojjettan toora tooraan karoora baafadhaa. Sana booddee hojii keessanitti akka isin hin milkoofne mee ni ilaalla. Ni milkooftu, akka ajaa'ibaatti milkooftu. Hojii sammuun keessan itti gammaduu fi torban sammuun keessan itti gammadu isiniif ta'a. Maatii keessanii wajjin yeroo karoora baafadhaa. Sana booddee maatii milkaa'oo fi maatii gammachuu keessa jiraattu jechuudha. Mataa mataa keessan yookaan immoo ofii keessanii wajjin yeroo qabaadhaa. Yeroo itti wanta tokko yaaddan qabaadhaa. Sammuu keessan hojjechiisaa. Malee callistanii ofumaa karoora malee hin adeeminaa. Yeroo hundumaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Xiqqoo qabdan irratti Waaqayyoon galateeffadhaa. Waan hin jirre dhiisaati waan jiru ilaalaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Fayyaa qabdan ilaalaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Wanti tokkoyyuu akka isinitti hin hir'anne kanaan nan amana. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Eebbifamaa torban gaarii qabaadhaa.